Irraa kafalu Dhiisi ilma mee dhiiraa boolla. ka dubartiitti Munir miila hangala kaansa. hin qabnu. Laal miila isaa rabbi miila lukkuu haa godhu inshaalla. Ganama gisee lafaa kee miilli isaa lukkutti haa jijjiiramu. Bakka bakka rabbi miila isaa miila Abshir abshir lukkuu bareedduu wayya tiyya moo wallahi harree hin wayya? jajjabanne. No Akka lukkuu ragaa wayya. akka Miila harree rabbii haa godhu wallaahi. Aamin Rabbii aamin. kiyya kunoo ati. Rabbii kiyya waa si kadhadhee sirraan dhabne yaa rabbii kiyya miila qaalisanii kan Re'ee wayya no hoolaa. Hoolaa haa godhu rabbi. Wallaahi haa godhu inshaalla. Taabbaatu aboo. Wallaahi laazim. Sheemidha wallaahi dubartiitti miila kaasuun. Amma warri isii qarqaaruu dandeessan qarqaaraa wallaahi. Qoosaa hin jiru. Lukkuu keenaan jedha as jala deemtanii. Qarqaaraan jiiniin qarqaaraan jiiniin nama No, baasaboortii qarqaarsaa qarqaaraan miti kan gargaaru maallaqaa maalla miti. gargaaranii miti. Maallaqa osoo hin ta'in waa'ee paaspoortii irratti namni isii qarqaaruu dandeessan yaadaan malee maallaqaan miti. Okay guys, maallaqaan hin jennu. A'uuzu billaahi mina shayxaani. Ani yaa Oromoof du'aayii naa godha. An du'aayiin fedha bakka. Waa hunda caalaa du'aayii naa godha. Wallaahi billaahi garaan naa godha akka obboleettii teessanitti. Wallaahi rabbi yaadaa Dhiisanii. muraada kee si haa guutu yaa Muniraa. Wallaahi paaspoortii sana amma harkatte inshaallaa wallaahi. Ee wallaahi. No namni waa'ee paaspoortii sanirratti waan sirrii beektan yoo jiraattan seenaa. Munir akkin jeeti paaspoortii migireeshina dhaqini bakka irraa baafattuun siimuu deemaa bar reefu na dhuga'uu didde. Keessaanii miif wal yoo bee wal quba qabdanii keessaanii miif haa. Haala jechuun migireeshina dhaqin bakka irraa baafattu naas qajeelchaati dhuunfaa warra si baasu jira dheeyxee atuma fudhatta na dubbise haa gisee booda yoo feete naas si dawla. Maqaa biraatiin naa baasan moo maqaan kiyya magaalaa wal ga'e. Paasapoortiin Yoo achi mazagabuu baatte maallaquma kafaltaa fi guyyuma qaaxaroo si qabanii achumaa dheeyxee fudhatta migireeshinaas hin dheeyxu warra dhuunfaa Mazagabuu kabaatu jira giddu obboleessa warra kiyya giddu kunoo kabaatu. tanaafii siin jaabarate jinnii fuudhee si deebise maamma jamaal keenya billaa leeka. Ani waan isin jechu jiru baasaboo maqaan kiyyaa fi qaamni kiyyaa fi fuulli kiyyaa of Finfinnee fi dirre dhawaa guute bakka biraatiin haa baasanii. Ati maaliif hin Yoo kasasne mazagabuu garuu? baatte. Kasasi immoo kasastuus Itoophiyaa keessatti maaliif hin kasasne qaalicha si dhiite san? Kana dhiite maaliif hin kasasafta baatii 4 olii gad na ooftee baasaboora qarshii 250,000 akkaan haffitu na gootee hijii kan si'attee natti yaamte sanis laata kasasamuu qabdu. Kana dhiite bara kinaan jee maallaqa kiyyaa damooza kiyyaafin si dhiite no problem naan jee bara. Naa kan litaa naan jedhi iticha sirraa hin dhiisaa. Haay maal naa kan siin jee maallaqaami? Ee maallaqaan itti fudhaa jedhiiticha kiyya damooza kana damooza kana naa kafaltaa jee siin Duba dhiisa. hin kennituufi maaliif duba idda si dhiitu qarshii okay siif hin kanne ittiin itti Osoo na dhiitin osoo na dhiitin silaa natti himee ni kafala eegaan dhiitame maaliin kafala? A dhiitame. Duba atis kafalteetiif hin dhiittuuni akkasi bar Kafalee isa kafaltee fi eenyuun dhiitan? isuma dhiittan. Eega eega maallaqa itti kafaltee dhiitta baaraadaa ቋንቋ itti deebistaa. Rabbi. Munira makina Yaa Oromoo. Amma miciyoo takka amma miciyyoo takkaaf hin sagalee ta'a. Miciyyoon san umriin sii amata 13 12 umriin sii bara ba'aatii 3 eega mana hidhaa keessa jirtu. Isii barumsa irraa deemtu namaa wal lolanii nama fottoysitee warra biyyoo awwaalleeti jetti miciyyoon san asumaan dhaggeeffadhaa. Miciyyoon san warri keenya na quban qabu duutee jiraattee kiyya quban qabu osoo mana barumsaa deemuutiin namaa wajji wal lolee qabanii as na fidanii eessuma kiyya bira taa'eetiin dire dhawaa barachuu ture jetti mana hidhaa san keessa jirti qalichi arge arallee huccuun geessee fi dhaquu deema inshaallahi miciyyoon san maqaa isiitillee annaa himte hin beeku miciyyoon san achitti akka hubattan baatii 2 guutuu miciyyoo xiqqoo daa'ima soomana sittiin soomana jette Soomana duraan dhufe jette mucoon san. Warri keenya tokko na quban qabu kaan as jiru. Dhiiroo hattuudha. Waan biraa dalaydee. Hattuu ta'uu hin dhabde. Naan galle ani namaan dha'ee naan Ay, jette. namni quba nan qabu humnaaman bakka tun shaakalachuu barbaaddeeti malee namni akkamitti nama hidhamee jiru quba hin qabne. Namni gaafa Mucayyoo no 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 maaltu jira hin beekaa? Maal balleessitee jee mana hidhaa keessa wal garre maal balleessitee jennaan namaan dha'ee naan jette. Waan nama nama dha'uu beekuu miti mucoon san wallee wayyaa No waa hatte malee Takkiin sirraa miskiinummaa hartee shakkalachuu beekti. Maaliif jenna nam tokko yoo bade warri kan kee yoo si ati jalaa baddee namni si quban qabaannillee deemtee ni wanti waajjira Warra poolisii biyyoo awwaalleeti jette biyyoo awwaallee tana bikka taateen beekan warra biyyoo awwaallee jette waajjira biyyoo. poolisii Biyyoon awwaallee karaa keenya karaa naannoo jireedhaa laga harreen akkasitti deemte. Akkasi. Rabbi hawaasni hayyee Hin waan isin beekan. daladeefu. Qabu maal Mana hidhaa Munira keessa wal wallahi agarre hin achitti na dandaman agarre. hin dandamanne rabbiin ka madaa heenaa si haa godhu numa jenna kaaniif micoon kun hogguu dubbattu kadir jawaarsii dubbistee jirti kadiruma jawaarsaan wayyaadha na fakkaate inshaallah waan waan dhufaa taa'u na eenaga rabbi si haa si haa aafiyyu. Ee rabbi na haafu baasaboora kana yoo jiraadheen deemaaniiti yoo haala kanaan bar soso'uun kiyyaa ofitti naannoo ta'e. Rabbi Munira asuma abbaan asuma miskiinaa ni waliin nu jira. adiitanii atis biyyaa ganaan deemini asuma taa'e. Obboleessa kiyya biyyaa isaan dhaga biyyaa hin deemu hin jee duraanis Baasaboora baasaboora maaltti fudheetiin godhatu? qabadhee taa'e. Laazima baasaboora qabachuun qabu Qabaachuu ani. hin qabdu. Maqaa eenyummaa Mattaa kaanuu si ta'a asuma itti asuma asuma nu dhiiba walumaan asuma taa'e. Gurbaa kana maaliif gadi hin buufne maayikee? Ati nama qal'aa moo nama furdaadha silaa? Ana Alla. Eh, isiin furdoonuu lafeen keessa baddee ati yoo qal'aa taate naftee obboleessa kiyya jala hin deemin. An qallaadha qallaa hibuuf hin jiru. Nageetti bakka agastii kiyya gubbaa ifiifuu muniiraan furdoon furdoon tunuu lafeen keessa badde obboleessa kiyya ati yoo sidhaan hin haftu jechuu haala kanaan. Awwal fi dubbadda. Isiin hin dubbatte hin dubbanne bar isiinis maallaqa kiyyaa Migreeshinii dheetee yaa'ii gootee. jee. Migreeshinii dheetee yaa'ii gootee rabbashte yaa'anii madda gee. Wallaahi jee sila sila muniiraa hin rabbashte ati. Muniraan tunis badii isiin himne. Guyyaa kana gabbuusii yoo as ture dubbi balleessaan siin jechaa jira maayikii. Ati qaalii kiyyan fuutu jechuun. Lakki ani nama dhaamee fi sagalee ta'a waan ta'eef namni fayyaa qabu maal godhasi? Gabbuuse. Na gabbuuse. Obboleessa kiyya fayyaa qabda saniif si gabbuusee dhiifama. Ani kan hin jiru Muniira badii ta'e nu namni bar waan balleessitee dhaamte garuu waa takka hin balleessine ati numan dubbanne. Dhagaa barbaadachuu turte bara namtittiin daa'imti. Allagaan barbaadachuu kutee baran. Wallaahi maayikii. Baqqum nagari si himume baqqum nagari amma dubbii qoblaa irraa dhiisne. Dhaqeetiin sa'aa 2tti dhaqeetiin ilaa sa'aa 5 cinaa achi taa'ee osuma mana keessa jirtu nay gibi nay wici nay gibi afaanuma amaaraa malee afaan oromoo tokko ka dubbatu dhabee dhaqee ularra dhaabbadhe. Gizee isin irraa cufuu deemtu ulaa ol dhiibee na dubbisiin jeen afaan oromootiin. ምንድን ነው የምትፈልጉ? ማን ጠራሽን? eenyu si yaame naan jette. Na yaamtu malee dhufuu hin qabu. Ee dhufuu hin qabdu. Baasaboora kiyyaan fedha. Baasaboorri kee as hin jiru naan jette. Innaa akkamitti hin jirre as fiduu kiyya quba qabda moo quban qabdu? Quban qabaa bakka gizeen si yaame qotu jette. Ji'a 4 guutuu baashi tokkaa ijee kafalee asitti deddeebi'aa ooluu maali hojiin qabu moo?